Aboon dhiirtee shaadamtuu gaafa hojii hojjatte gaafi kaarri qorii magaalaan gubatte gaafa ilmaan kaatilee biyyarraa baqatte reefa ilmaan amaaraa gaaf ijoolleen harkifte seenaa ilmaan walloo achirratti hojjatte fakkeenya nuu taati ijoollee duuba tafte. Yaa kan taarika gisee baruudhaaf barbaadde kaarra dhagaa booraa lafa seenaa nafte iddoo abbootiin keenya lafee irratti cabde barxiyyii baljigii achirraa gungumte gaafa jechaan koortee iskichaa sibirte bara mu'ee barraan jennitti faarfamte. Lafa wareegame hedduu rakkaffalamte wanni abbaan hojjate yoom ilmaan qatte har'aasitti jirti ijoollee gosaa qostee wareegama gasii har'aan nu gaafatte guddisaa gootaati seenaa abbaa sanii har'a lafaa kaafte. Kaarra qorii gubaa ergaa walii galte hataayyi isaa badduu sadeeniin wal jaarte ijoolleen jala keessa gammoojjii gubatte kaniin wareegama baddan rakkaffalte namni mana takka magaalaarraa dhabde ijoolleen haa fudhattuu dachi walii hirte maal gootii amaarri nu wal akka galte. Magaalaan tun lamman hedduu nu baddalte wareegama hedduu gisee nu gaafatte nama meeqa ajjeefte makiinarraa harcaafte maal gootii amaarri nu wal akka galte numarraa bareetti yoo lafattis taate abonuma ammalte yoo lafattis taate. Yaa jiille jabaadhu gisee maa jabaatte dubbittiin ammaatte harka jette biyyattii fudhatuuf jarri martifatte gisee waan hungoone bilaashii salphatte dubbittiin baranaa gulbata fakkaatte. Sadii makkannaatis waamee wadda ga'ee waarii wal mari'atee subii lafaa ka'ee amaarri hataayyi si arguun albee garii qawwee gataa garii lubbuun ba'ee magaalattii keessa ari'ee daddee sadii makkannaa gurri si ba'e sadii makkannaa bakka gurri ka'e. Ayya ijoollee qorii guddisaa mataa jiyyaa sanyaa luwwaa guddisaa damaalii lafarraa daguu gambara maara qorii kan beekus hin beekaa kan hin beekne barii gaaf qorii gubattu watwaate gondorii mirgi keeti yoomuu qorii gurraan galii gurri keeti yoomuu qorii mirgaan galii. Biyya woommatu seen guddisaa sanaajii hartummaa sii dhufee yaa caffaa gammadii kan sibiraan baatu janna qatiyyiitii dhufee silaa qabee lubbuun xiyyateeti kan dhiigaan barreesse seenaa sanaajiiti kan dhiigaan barreesse seenaa sanaajiiti. Dawwee biyya gootaa biyya seenaa qabdu biyya gootummaattis dureetti beekamtu akka taarikattis yoo feete qorattu biyya liyyuseeniif tokkummaatti tiffamtu isin jaallan qaalii seenaa baay'ee qabdu isin jaallan qaalii seenaa baay'ee qabdu. Baatee biyya seenaa biyya sarrashiidee kaniin jaarraa meeqa diinni qobatti simiite hin kennine diinaa biyya keerraa nafte guddisaa sanallee gootummaaf jiraatte galatoomi baatee gootummaaf jiraatte. Walloo biyya gootaa biyya seenaa qabdu biyya gootummaattis dureetti beekamtu dhugaa walloon gootaa walloon tuni qabdu waan dhugaaf dhaabbattuuf hin injifatamtu Oromoo fakkeenya hangafa beekamtu ati Oromoo goota hangafa beekamtu. Aboodhi biyya akkam oolee diinaqee dhufee haleelaatii oolee. Hedduun boonsi tanqeerroo warra jiillee biyyeetti dabaltan diina biyyaan tollee yoo waliif dirmanne kan diina bu'an nu xiqqaa fi guddaadhaan gaafa wal abdannu jiillee fakkiileen caaloltuu daangaa biyyaa dawwee ol dirmadhu boochisi nafteenyaa hartummaa fi qorii lola itti beektu baatee biyya gootaa kaalmaa warqitiu diinni goobee dhufee qeenu buqqisee jabaa keenya fixuuf ka'ee wal gurmeesse. Abdaddu kaaliqa mootii waa hundumaa loli biyya keetiif hinna hin gonkumaa duutullee jannata jiraattus dhiirummaa osoo sin jirtanii kamisee fi baateen hin laatamu diina. Kan wareegamaniif jannataa ta'uu teessumti isaanii silaa duutiin ooltuu biyyaaf falmatanii akka qeerroo walloon maali yoo du'anii baddun baddi malee saree jandiqanii duutus du'i malee amaaraaf hin bulinii ijjannoo qeerroo wallooti haa dhaga'uu diinnini. Warri akka kiyyaa ala jiraattanii meesin qooda keessan maal fa'aa baattanii qeerroo biyya keessaa sagalee maallaqaan biraa dhaabbannu birriin naman bitu kanaa hubannu alaa fi keessaanis gaafa gamtaan kaanu diinni nurran aanu. Nu buqqisuudhaaf malee nu ganda isaaniin dhaqne hulaa isaaniin ajjanne. Biyyarraa nu baasuufi nutti duulan. Kanaaf nasri rabbi biraa qabda yaa Oromoo walloodha. Nasri biyya rabbi biraa qabda yaa ummata Oromoo walloo. Rabbi kan kee sodaadhu Allahu akbar jedhii dura dhaabbadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaachana biyya keetiidha rabbi si haa godhu. النبي عليه الصلاة والسلام يقول جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم جرى أمة كفارادا درا بددا cabsaa maallaqa keessaniinis lubbuu keessaniinis nuun jedhaa jechuun rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Allahu akbar ويقول إمام المجاهدين وسيد المقاتلين محمد صلى الله عليه وسلم من مات دون عرضه فهو شهيد ومن مات دون عرضه فهو شهيد ومن مات دون ماله فهو شهيد ومن مات دون أهله فهو شهيد. الله أكبر من مات دون أهله فهو شهيد. الله أكبر ومن مات دون ماله فهو شهيد. الله أكبر ومن مات دون عرضه فهو شهيد. الله أكبر
أكبر ومن مات دون أرضه فهو شهيد. الله أكبر. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. الله أكبر. الله أكبر. فولا درات مليه دودوبة جدنا. الله أكبر إلى الأمام في جهاد الكفار. الله أكبر إلى الأمام في جهاد المشركين. الله أكبر إلى الأمام في جهاد المشركين، في جهاد أبناء الملك الذين يحاربون المسلمين، الذين يحاربون الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أبناء ملك ومن يقوم معهم. اللهم دمر من ينصرهم. اللهم دمر من ينصرهم ومن يعاونهم على قتال المسلمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم عليك بأبناء القردة والخنازير، أبناء ملك الصليبيين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون، الذين يقاتلون الإسلام والمسلمين. اللهم شتت شملهم. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعلهم آية لمن خلفهم يا رب العالمين. اللهم لا ترفع لهم راية. اللهم لا ترفع لهم راية. اللهم لا ترفع لهم راية. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعلهم آية لمن خلفهم يا رب العالمين. اللهم عليك بهم. اللهم عليك بهم يا عزيز، عليك بهم. اللهم يا عزيز عليك بهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم شتت شملهم. اللهم فرق جمعهم واجعلهم آية لمن خلفهم يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المقاتلين. اللهم انصر إخواننا المقاتلين ضد المشركين في بلدنا. اللهم انصر إخواننا المقاتلين. اللهم انصر إخواننا المدافعين عن عرضهم. اللهم انصر إخواننا المقاتلين عن أرضهم. اللهم انصر إخواننا المجاهدين والمقاتلين عن وطنهم وعن دينهم وعن شعبهم. اللهم كن لهم عونا وظهيرا. اللهم كن معهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم انصرنا. اللهم انصرنا على أعدائنا وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم انصرنا على أعداء الله وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم انصرنا عليهم ولا تنصرهم علينا. اللهم انصرهم. اللهم انصرنا ولا تنصرهم علينا. اللهم انصرنا ولا تنصرهم علينا. اللهم انصر إخواننا المقاتلين. اللهم انصر إخواننا المدافعين عن وطنهم وعن عرضهم وعن أرضهم وعن إخوانهم وعن الإسلام والمسلمين. اللهم كن لهم عونا وظهيرا. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل فتنة. اللهم لا تجعل فتنة فينا ولا معنا يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الملة والدين. اللهم عليك بأبناء القردة والخنازير، أبناء ملك الصليبيين الذين يحاربون الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بهم. اللهم إنهم قد بغوا وطغوا. اللهم إنهم قد بغوا وطغوا. اللهم عليك بهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. هذا وصلى الله